beektu. Iyyuu malee homaan beeku. Iyyuu malee homaan beektu. Homaan beektu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu nageenya keessan bakka hunda bakka jirtanitti isiniif haa ta'u jechaatiniin ani hordoftoonni kiyya hundi keessanuu har'a yeroo jalqabaatiif viidiyoo qabadhee isiniif dhufaatiin jira. Waan uumamaa jiru hundi keessanuu argaatiniin jirtanii hiriyaa tiyya jechuun jaalallee tiyya Osheen baay'ee na jala rakkisaatiin jira. Kun immoo baay'ee tokko na aarsaatiin jira. Baay'ee tokko natti dhagamaa jira. Naafisillee waa'ee baay'ee tokko walitti nu buusaa jira hiriyaa tiyya wajjin. Baay'ee waan nu dhabsiisaa jira. Kana waan ta'eef amma maal yaadde isinitti fakkaate? Haadha mana isaati yaameetiniin haadha mana isaatitti himatuun hajam. Yoo narraa dhoggite narraa dhoggattu. Narraa yookiin narraa hidhattu. Saree maraatee olee gadi fiigu abbatu hidhatame. Bakkuma deemi hundattuu ciniina jira waan ta'eef waan isallee waa hedduun argaa jira. Ammallee kun dhufeetiniin hiriyaa tiyya baay'ee tokko rakkisaatiin jira. Kana waan ta'eef daa'imtoota kiyya haadha mana isaatiin yaameetiniin haadha mana isaatitti himadha. Narraa haa dhoggattu. Narraa dhoggadhuun jedhaanii waan jiru kaa waliin laalla. Kana waan ta'eef baay'ee tokko cinqaa jira isillee halkaniif guyyaa irratti bilbilaa jira. Halkaniif guyyaa wallaahi waan hedduu argaa jira baay'ee tokko aaraa jira. Bakka obseetumaan callisaa jira obseetumaan. Sanirra tarte tananiin kanarra dhaabbachuu taata dide tananiin bakka gara waan biraatitti deemuun isaan oolu dhimmi kuni. Kana waan ta'eef mee haadha warri isallee tiniin hiyyaama yaameetiin jira. Isilleen haa dhuftu waan isiin naan jettullee hin laalaa isittillee ni badha. Kana waan ta'eef halkaniif guyyaatti bilbileetiniin bakka cogorra natti kaasanii jiran dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko na aarsaa jira gubataa jira bakka. Maal akka jedhu iyyuu hin beeku baay'ee tokko na aarsaa jira. Akkasii baay'ee tokko natti dhagamaa jira. Tariitii yaamti yaayyuu amma yeroo kan amma baay'ee akka waan natti jijjiiramaa jirtuuti bilbilli durannaa bilbiltullee xiqqoo hir'ataa jira yoo wala garullee Oshema bilbiluuf arga. Kan immoo baay'ee tokko hin beekan kan bakka kiyya buutanii osoo laaltanii waan baay'ee tokko nama aarsu baay'ee tokko natti dhagamaa jira. Kan immoo waan hundaayyuu haadha mana isaatiin argeetiniin waan jiru itti himadheetiniin. Kana waan ta'eef waan jiru wajjin laallaa kalee akka wal agarullee itti himee jira bilbileef jira buniidha jechuudha. Kana waan ta'eef har'a hin dhufte waan jiru hundaa itti himadheetiniin. Akkanarraa dhaabbattu. Saree maraatee abbatudha tanarraa akka hidhattu. Saree baraatuun bakka hundaa ciniina. Waa'ee baay'ee dhagaa ture waa'ee isallee. Kana waan ta'eef isin haa dhuftu isillee nama dhufaa jirte as gahaa jirte. Waan jiru walumaan laallaa daawwattoota kiyyaa obsaan eeggadha. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi. Nagaan. Jirta buni fayyaadha? Jirra alhamdulillah. Jirra galate isaa. Akkamati? Fayyaadhaami. Nagaa. Jirra no alhamdulillah. Nagaa. Nagaa alhamdulillah. Siimi kan naame isa? Anas maa inni reecha akkasii nama cinquunati. Maa akkasii nama cinqe? Anillee nu cinqameetuma si cinqaa beeki. Cinqameetuma si cinqaa jira bune. Nama anne dhiphistee mulumaayyuu bakka hifadhee naan hayyeesiin jedhe malee. Naaf gala sun buni naaf gala yeroo baay'ee si bilbilee yeroo baay'ee si cinqee jira. Anillee cinqamee baay'ee tokko aaraa ture. Waa'ee jaalalleetii hiriyaa tiyaa jechuudha. Dhageetti natti fakkaata. Maal dhagee? Wanni beektu tokko jiru. Waa'ee Osheetii fi hiriyaa tiyaa. Hiriyaa kiyyaa jaalalleetii. Jaalalleen tiyaa. Alfiyaa. Alfiyaa? Jaalallee teeti? Jaalalleetii alfiyaan jechuudha. Atilleen kuma qabdan na fakkaata dhimma kana. Hin qaban maa inni ree taafteen? Maaltu fi wanni hafe maaltu jira miti? Waa baay'ee argaa jira. Ammaal siyaaf godhuure kan naayimtu? Amma qaallichuma kan kee kana Oshee maa kanarraa hidhattuuf akkuma narraa dhoggattuuf yoo dandeesse. Wanna bira Oshee. Maa dhorgadhama? Andi eenyutti maddaree haadha warri isaatee jedheetiniin bultii isaatii jedheetiniin anillee sitti himachuuf hin dhufe. Kana waan ta'eef yoo akka dandeessu taate yoo akkasitti ajajamu taate mucaa baalagee kana akkanarra. Baalagee? Oshee dhaqa. Dhaqiisaa himi kamaal gochaa bune himtaree maa? Bune maali yoo dhiira taate deemteetiin dhiiraa himaa isaafoo deemteetiin jaalalleetii irraa gorii ta'e isaan adabsiistumaa bune maal siyaa gootu? Buni ilaalinaa mee wal alageeffannu. Ani kabajeetiin kabajaan si gaafadhe isa birallee dhaquun dadhabee son taane dhiirummaan yookiin hanqattee son taane ani Oshee bira dhaqeetiniin itti mullee dadhabeeti miti. Eshi maalas maal? Atilleen haadha warra isaatii kabajaan akkanarraa dhoggattu jaarsa kan kee. Kana waan ta'eef ani dadhabeeti miti ofirraa dhoggulee dadhabeeti miti tariitii sirra dos fesitti ni matin illee irra lufee osoo osoo dubbadhe waan bira keessa seenaa jedheeti kana hundaa obsaan akka nama barate tokkootitti yaadeeti malee isatti himeetiniin osoo ofirraa dhogguu dadhabeeti miti. Kana waan ta'eef baay'ee tokko cinqaa jira isillee yoo ka dandeettu taate akkanarraa dhoggituuf isitti illee himee jira ofirraa dhoggi jedhee ni jira.
haga dandeettiin ofirraa dhoogii fuulattiin kennin amma booda jedheen jira. Kana waan ta'eef yeroo wal agarru hunda muncoo irratti bilbila. Muncoo xiqqoo amma akka duraanitti irra naa bilbiluu waan dhiifteef anillee nu shakkii keessa seenee ofumaa shakkii shakkii akka barbaadde shakkitee maali shakkitee waan barbaade hojjetaan bunneen maaltu sii ga'e. Mana gabaa bunni mattala maal sii ga'e bunni dhuftee ka'e mattu bunni maal sii haa godhu. Jaarsa keetti moo jaarsa keetti miti. Jaarsa keetti ta'uu baate jaarsummaa isaa jaarsummaa mana gabaa hin taadha sila leelaa nagarne. Maaltu naga'e maan qaata adda baane jaarsummaa isaa maaltu naga'e. Dhimma akkasitti jira isin dullee yoo ka danda'amu taate yoo kasitti bulu taate yoo kasi dhaga'u taate jedheeti anillee. Dhiiraami ati. Atiin kun dhiiraami. Akka itti ofirraa dhoogu wallaale akka itti ofirraa dhooguun beeka baran. Maala akka dubartii sodaatu dhuftee hin kadhaltu himattu. Ngone ani dhiirummaa kiyya agarsiisuu hin dadhabne ani agarsiisuu danda'arallee ta'ee borullee na agarsiisa si agar. Na dhawwadha kootu na. Si aarsin noone ani si kabaja ani si kabaja dubartii irratti illee nama harka kaasuu miti. Saree ta'e hiriyaan tiyya sanuu yoo sodaa wajameen dhaan. Garuu nama dubbiin amanu akka nama baratee tokkotti waa yaaduufi malee isa wajjin walloluu wallaaleeti mitan walloluu akka fedheen akka fedhetti ofirraa dhooguu hin danda'an oshee. Akka barbaadee ofirraa dhooguu dandeetti maal gocha gara bunee dhufteetiin tirtirtare. Rakkaan tirtiruufi miti si kabajee ammallee bunee kabajaaf si yaameen kabajeetiin si yaame dhugaan waan kabaja siif qabuuf. Nde atama maal akkaataa maati qaatu nama kabajan tokko kabajaan itti mani. Siifin hima inni dhiiraa bar. Inni dhiiraa takkaa miti dhibbaayyuu kaasuu danda'a. Dhalaame ofii tasii jala jirtu dubartiidha. Osoo jala jirtu osoo jala teettu maal gocha dha dhiira dubbisti ma? Dubartiin dubartii baay'ee qaayisuun bar dhiirummaa miti kun dhiirummaa osoo hin ta'in. Kanaa dhalaan jaalallee ta'eetu nam. Kana dhiisii yoo fura. Maqaa si balleessi. Dhimma kana baran dubbadhee wajjin isii wajjin illee dubbadhee jira. Maqaa si balleessi tana dhiisi. Anillee maqaa sanii fi ilaalee isarra tarees dubbadhee maqaan kan keessunuu eeguuf jedheeti an isillee maqaan akka hin banne dheeti hiriyaati jallee. Maqaa kana jaalas balleessiteere ol baatee bunee biratti akka dhufteetti dubbattu buneetti dubbatee dhuftee dhiisi iyyuu tana ofirraa darbe achirra. Maal gocha osoo dhiira jira jaalallee osoo qabdu dhageetiin dhiira. Isaatu na rakkisa naan jedhaa jirti bara malaale. Isaatu na rakkisa oosheedha malee ani waan akkana takka hin ajamu ani. Siimoo. Hin ajamu. Nama inni nama bultii qabu naan jette laale. Dhalaan takka erga ofirraa ariitee jechuudha. Siifin himaan. Dhalaan takka ofirraa ariiteemi. Ofi kaleessus ofirraa arius kan dandeettu dhala mataa isiiti beetee. Sirriidha. Kana beekun kanaa baga beete beete. Kanan beeka. Enna egaa isin feetee itti kalooftee isa wajjin haasaa si birallee dhuftu inni na rakkisee kana amanteere. Dhimma kana dubbadhe si wajjin dura dubbadheetiin hin xumure amma isa kana rakkisaa jiru jetti. Bilbiluma keetu maaliif isitti kennitadhaan yeroo naaf isi wal agarru itti bilbila beete. Falata akkasiimu. Tun siin taatu tana dhiisi. Tana caccabsi ofirraa ari'u tana ta'anii ajjeesanii osoo taata jechuudha. Waan akkana narra goote gudhaa ajjeesa akkam. Tuni immoo tuyyuu sababa sitti ta'urra ajjeestullee seera si qaba yookaan hin dhamtaami. Biyya dhalaan hin dhabamnetti osoo jiru kana ofirraa caccabsi ari. Caccabsuu bira wanni nama geessan jiru caccabsuus wallaaleetii miti ani. Atiiraa miti dhaqee oshee. Hanguma wal jaalannu nu jidduu jiru san laaleetiin yoo namni beekta nama tokko gisee tokko yeroo tokkos lamas akkasis chaansiin kennitaafe kanarra katariidha achirra ani murteessa. Chiitina godhaati waan nama barbaadde. Chiitina irratti godhu haasaan achi waan arge tokko illee jiru beektan. Isillee waan tokko akka hin qabne natti himaa jirti. Dirqama akka dirqisiisaa jiru natti himaa jirti. Sansani malee dubartii dubbisuu wallaaleetiin akka isaa olii gadi fiiguu akka isaa sarummaa wallaaleetii miti malee ani. Laale yoo si dhagee jedheeti malee dhiisani ani waa'ee baay'ee dhagee jira. Sirraallee laale si kabaja malee ani sirraallee akka dubbisaa jiru hin beeka. Si miti dubartii birallee akka dubbisaa jiru quba qabaan. Dubbisaanu osuma beeku dhiisee maal si geeree dhuftee hin beekta kun kanaatuyyuu kana waan ta'eef. Haadha eenyuun taate warrabsitare eenyuati. Kaleessa dhufteetiin kaadhata kan itti laqaatu. Kaleessa dhuftee. Amma arraba isaatiif maaliif harta ati yeroo an isa ofirraa narraa dhooge jedhu hin diddaa. Ati dhiiraa miti dhaqeetta wallolaayyuu naan jedhaa jirti. Garuu waa'ee sarummaa isaa gaafa hin dubbadhu. Maal gosa loltu. Dhiiraami deebitti agarsiifadhu na kan kee. Jaalallee kiyyarraa godhu jedhanii yoo barbaade. Si galee ani mootu arraba isaatiif isa arrabsuu kiyyaaf naan ta'a. Egaa eessa dhaqeette. Dhaqi isa arrabsi shuurii. Ulee fuubaraan kabajaan si bira dhumaan deemite dhiya akka dhiirasitti ofirraa dhooge naan jedhaa. Deem dhiiraami ma mooti dhalaadha. Diruma kee barani agarsiisa. Bakka deem. Arraba isaatiin maal sani rabsinaanin? Isa arrabsinaan wanni si aarsu maali amma ishee? Wanni aarsuma. Takkappa akka dhalaa dhufteetiin na himatu kan kee beekte ammaali poolisii hoo maali aan taate. Dhalummaa sun ta'in kabajaadha kun kabajaadha laale amma mee asitti walaalee jifanne. Kama kanaaf egaa afaan gubadhu jaarsi kan kee jaartitii janajjanaaraanii wal janajjaraananii bakka kalaasaatiillee dhorgadhu anis hin dhorgadhaan an jedhaa taamire ammaaltu nagaye janajjanuu miti waan barbaade godhuu hin dandeessi galee. Bakka bunii bira dhuftee galatoomi anileen haguma tana sirraa dhaga'uuf haguma tana kabajeellee siyaame kabajaatiin agarsiifteillee galatoomi na kabajuu keetillee na kabajii asitti dhufuu keetillee galatoomi garuu si wajjin wal loluufi miti ilaalan kwana dhufeeffan mallee sitti maalaal si wajjin lufuun haaluma tana jiru haguma jirtu tana sitti ibseetiniin dhimmuma tana beekteetiin atillee yoo ka dandeessu taate jechuufi malee
Ani dhiira ta'uu kiyyatti ani amana. Sa wallaaleeti miti ani. Ofirraa dhoggana kitti ofirraa dhogguun beeka. Atiillee galatoomii akkana naan jechuu keetiif rakkoo hin qabu. An kan jedhu mucatti tan ammallee nima jaalatta. Numa jaaladha waan jaaladhu. Hin jaalattaani. Dosoo jaalachuu baadhee tarii si birallee dhufu. Kanaaf akka sillee cinqee hangaman kan si cinqee beekame. Ani siif hin mulaal. Ani ooshaa sirraa dhorgu dadhabeeti miti. Ooshaa akka barbaadeen karaa barbaadeen sirraa dhorga. Fakkeenya sii mara beek fakkeenya dhageeffadhu. Garuu mootu iyyuu baru akkuma ooshee jaalatee akkuma ooshee akkanatti kaloofteetiin dudubbisaa isaan rakkisaa reedhaartu tana. Boroo kabraa dhufeetiin akkanuma qaaseetiin akkanuma solloo isaan rakkisaa reessu nyaata akkana amantee hojii jiraata. Mabuddaan nama biraatti illee himatu fi miti ilaalu see gala. Atiillee bultee hojjetee dheetiin sitti madde malee nama bira achirraa waan murteessu natu beeka. Natu beeka waan murteessu. Wanti naarallee. Osoo dhaggeeffannee gara. Ati dhiiraami caqas. Dhalaan haa iitiyoo barbaadde. Siifin hima. Tas gabbaa'e. Ammallee lammaffaa sanii dhexxee himatoo daara jaartii osoo fakkeenyaaf mucaan suni kan lammaffaa dubbistu kuni osoo jaartii qabaate jaartii isaa sanii dhexxeetiin ammallee lammaffaa akkana na godhaara jaartii kan keejjinirraa dhorgadhu jaartiiti rakkisaara jetteetti himatoo edda maal ta'uu eddaati atama dhiiraa garuu nama dhiiraa akka keetii argeetu hin beeku siifin hima dhiira akkamitti haganata akka kabajaa ofirraa gadi buusa dhiiratu kabajaa ofirraa qabaa bara si galee dubartiinis akkas kabajus akkas jaalattus akkas jibbitus kan godhuu danda'u si mataa keetti si galee. Sammuu kana keekan baadhatanii deemuu osoo hin ta'in dalagsiisi. Ittiin dalagadhu. Yaada ittiin horadhu yaada ittiin qabadhu. Siif immoo amma isiin taadha akkana siin wajjin hayyee isa rakkisaa jettee si deebitu sun boorsi tuffatteetiin dhiira fedhe wajjin akka barbaade yoo ta'u akkana na godhaara. Anam akka barbaade abbaa barbaade yoo jira akka waan barbaade ta'eetiin ammallee inni garaa naa laafa inni akkana naan jedha waan ta'eef naa hubata waan ta'eef itti dhufaa itti deebi'ee osoo hin jette ansi isiin boorsi tuffatti. Isii miti yaada amma naa himte kanarraa anuu si tuffadhe. Siifin hima. Aguma amma qaaxxee kan si tilmaamee si tuffadhe jechuudha. Si galee namni akkamitti sammuu hagana ga'u kana baadhatee deema. Ittiin yaadu ittiin hin dalagdu ati dhiiraan. Ati osoo ati likkitti galchuu dandeettu of kabajiisuu dandeettu. Dhufteetiin akkam naan jettama. Osoo inni bilbileef jechuudha. Isii argatu qabdi. Na rakkisee yoo naan jette bilbila isaa biloo kun gootuma yeroo hunda isirra si bilbilu. Maati sammuu kana hunda itti yaadu yookaan badhistee yaaduu dadhabdeeti. Si arguu hin barbaadu jette bilbila itti cufatte bilbila isaa biloo goote. Irra an jaalallee qaba jaalallee kiyyoo wajjin jira almaxaan osoo itteeni bakka isiin jirtu dhufee harkisee deemaani. Moo si bira dhufee harkisee deemaani. Inna sammuu kan kee mareessa gootee waan kana itti yaaduu hin dandeettu. Dhimma kana hunda waan dubbisiin sila fakkaatan dhimma kana hunda waan gadi bu'ee ilaalii fakkaata isii wajjin waan hin haaseen seetaate amman. Bakka siimu kana caccabsee ofirraa harii. Tunta oshee qofa wajjin miti dhiirota biraa wajjin illee akka barbaade taatu jechuudha. Siifin hima laal. Anam laale buna si galame. Dhimma kana hunda dubbatu isii wajjin dubbadhee dhabeeti miti. Dubbadhee waan jiru waan haasa'uu qabu isii wajjin haasayeetiin hin xumuree jiraan. Waa'ee isii natu beeka malee waa'ee jaalalleetii ati wanni beektu tokko hin qabu. Si galee ani hin beeka anaaf isii wajjin jiraataa jiraami. Naaf isiitu wajjin waan hunda waa'ee jaalala wajjin dabarsaa jiraami. Ati wanni beektu tokko hin qabu. Ati wanni sitti dhimma dhimma keetiif dhimma oosheeti malee haadha bultii oosheeti haadha warra oosheeti jedheetiin haanaarraa dhoogitu sitti hime malee ani. Waa'ee hiriyaatiyyaa waa'ee jaalalleetiyyaa wanni beekte tokko hin jiru. Anatu beeka keessas illee. Haalaan dhugaa siin jedha batan. Ani hin beeka isii wajjillee waan ati jettu kana hunda haasa'ee xumuree jiraan. Taakkanaataan ofirraa caccabsi ari. Tun tasii maltuu bitti tasii taatu miti. Akkaataa itti nama caccabsatu jira akkaataa itti caccabsinetu jira laalisan. Lingara siif himu bakka dhiisi sin jedhami yoo sii ta'uu baate mootuyyuu ko oosheeraan jettu oosheef haadha isaa miti yookaan ani dhalli. Si galee haadha manaa isaati malee. Haadha manaa isaati. Sanuma afaan illee qabate. Naajaagas haadha manaa isaati malee. Ilmoon ofii dhalanii jechuudha. Umrii 10 irra achi tarte taanaan maali guutti fodhinnaa ofii murteeffatu si galee waan ofii barbaadu. Abbaa warra keetillee amma fedhii ofii murteeffataa jira. Fedhii ofii murteessa. Fedhii isaati fedhii isaa ta'uu fedhii jaartii teetii yookaan fedhii jaalallee teetii haa ta'u hin beekan. Kasanii ati akka barbaadde godhuu hin dandeetti. Si galee ilmoonuu akkasiisin jechuu barbaadeeti. Garuu mootuyyuu ati amma booda karaa itti barbaaddeen yookaan isii dhiisu yookaan isaa wajjin akka dhiiraatti ufafoo dhaabbattee isaa wal falmu. Salmaan isa wallaalatee miti. Namaa iddore. Ani ilaale umrii 10 irra taree kaan irra taree abbaa warraatii fi haati warra adda addaan akka fedhan of bulchanii kana waan hin beekneef akka kiyyaatti akka sammuu kiyyaatti waan hin yaadne fedhe. Maatu gahe amma booda ati karaa itti barbaaddeen nama san ofirraa ari'uu yoo dandeetti yoo hin danda'in
jaalallee ta'etu dhiisudha. Si falata kan si kana caala siin wajjin baraagadaa si gadan jedhu. Dhiisuu wallaaluu baattee baratnatti namtu ani ooshee yoo ilaalaa yoo dandeette jaarsaaf jaartiin akka fedhe ofii buluudha amma sirraa dhageeyyoon kan hin beekon. Eshi bakka. Waliin mulfatanii jaarsaaf jaartiin. Eekkaa sanboodoo na ijaartaa. Na ijaartaa bara. Ati nasitti man iyyuu malee uumaan beesu ati dhugaa dubbatu. Aare iyyuu malee uumaan beeku. Iyyuu malee uumaan beeku. Kabajni namaa siin galu si'ati. Iyyuu malee uumaan beeku. Kabajeetiin sitti meemee. Iyyuu malee uumaan beeku. Kabajaan sitti meemee. Naa deebisi iyyuu malee uumaan beeku. Kabajaan sitti meemee. Iyyuu malee uumaan beeku. Iyyuu malee uumaan beeku. Uumaan beeku. Lamu lammataa safaa keen galaa'e. Ayyee isin hunduu argitanii jirtanii waan jiru kana argitanii jirtan rakkoo takka hin qabu. An ooshee akkamitti akka ofirraa oofu ofirraa dhoogu natu beeka amma boodan ofirraa dheegaam galatooma isinillee argitanii jirtan haadha mana isaati jedheetiniin waan jiru hunda itti meetiin jiranii kana waan ta'eef galatoomtu isillee galata guddaa qabdii na kabajjii asitti dhufuufu hangan hunda natti iyyiti jedheetiniin haga na dha'uu hunda geessee jirte ooshee akkitti ofirraa natu dhoogu natu beeka amma booda. Ayyee ka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma.